بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. Ame insha Allah kan akkasumatti nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam dhaamsa kana yeroo hunda keessatti nuuf dhaama oolu, kan aayanni gorsaa hundi, khutbaan hundi gartee isiidhaan jalqabamtu, namoonni dhagiyaa ni beeka. Mata dureen siidhaa unwaanni attaqwa, sodaa rabbii waan jedhamurra. Sodaa rabbii jechuun, obboleeyyan islaamaadhaa, waan ulfaattuu, waan guddoo, waan jabduu tokko. Duuba يقول رب العزة والجلال، رب صفة قبروت الرحمن وقانف دبته قبروت الرحمن وقو رب خلته: وجعلنا للمتقين إماما. ور رب صداتوف دري يا رب نقول إجان، ور رب صداتوف دري يا رب نقول جانيتي أكاسي رب خلته. دوبا sodaa rabbii argachuu waan guddoodha, obboleeyyan islaamaa. Sodaa rabbii kennamuun qooda guddoo, carraa guddoodha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana isaa qaalii keessatti: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. والله أفك كده، وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم، dhaamsa goone ummatoowwan kitaaba kennaman warreen isin dura dabran hundaafis, warra duraatiifis, warra boodaatiifis, isin hundaafuu dhaamsi rabbiin dabarse sodaa isaati, obboleeyyan islaamaadha. وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم، warra isin dura dabree fi isinii kanaaf illee، أن اتقوا الله، na sodaadhaadhaahi. واتقون يا أولي الألباب، yaa warra qalbii qabdanu, yaa warra aqlii qabdanu, yaa warra gartee argaa keessa rabbi isiniif kenne, na sodaadhaadha jee rabbi. Duuba subhaanahu wa ta'ala sodaa rabbiitii warri milkaawee gara jannataa kute. Sodaa rabbii dhabuudhaan warri hongaawee waan barbaadurraa dhabee hanqate, obboleeyyan islaamaa. Kanaaf sodaan rabbii irra caaltuu sinqiidhaati. Sodaan rabbii irra caaltuu waan rabbi biratti ol kaayatanuudhaati. Sodaan rabbii najaata, sodaan rabbii falaah, sodaan rabbii السعادة الأبدية، milkii abadi kan zalaalami, kan addunyaatii fi kan aakhiraati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ammallee qur'aana isaa qaalii keessatti akkini jedhu: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Namni na sodaate, namni rabbi isaa isa uume, isa khalaqee isa razaqu jiru kana gartee sodaate، يجعل له، rabbiin isaaf godha، مخرجا، ba'icha isaaf godha. Rabbiin rakkina hundarraa, cinqii hundarraa, waan yaaddoo hundarraa furmaata rabbiin isaaf godha. Duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala wa'adaa seenee, baallama seenee jira nama na sodaateef. يجعل له مخرجا، rakkina hundarraa, cinqii hundarraa furmaatan isaaf fida. Akkasitti garteetiin abdii kana rabbii mu'mina isa sodaatuuf lafa kaa'e. Duuba abshir jee mu'mintootaan, yoo rakkatte rakkoo boodaan furmaatatu jira. Nama rabbi sodaateef rabbiin ba'icha isaa, furmaata isaa, nasrii isaa, tumsa isaatiin rabbii wajji jira. Nama rabbi sodaatu wajji rabbi jira subhaanahu wa ta'ala. Maciyyaa khaassaa, wajji jireenya kophaadhaa kan nama birooti wajjin hin jirre, nama isa sodaatu wajji jira rabbiin. Duuba subhaanahu wa ta'ala yeroo ati isa sodaatte, dirqama isaa geggeessite, haraam irraa fagaatte, halaal dalagde, fardii dirqama geggeessite, sunnaatti dabalatte, rabbiin si jaalata. Akkaan si jaalata, jaalala rabbi argatta. Rabbiin yerooniif nama jaalate, obboleeyyan islaamaa, ijatittiin waa agartuun siif taha, gurra itittiin waa dhaggeeffattuun sii taha, miila itittiin deemtuun sii taha, qalbii itittiin waa yaadduun sii taha. Hamtuurraa hin ija kee tiksa, gurra kee tiksa, harka kee tiksa, miila kee irraan hamtuurraa si deebisa jee rabbiin. Duuba subhaanahu wa ta'ala bakka hin taane sin oolchuu, bakka hin taane sin bulchuu, rabbiin si tiksa, si eega. Duuba وفي الحديث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: احفظ الله يحفظك. عبد الله بن عباس dhaamsa nabiin: rabbii kee eeggadhu, rabbii kee tikfadhu, daangaa rabbii eeggadhu, haraam ifirraa eegi, halaal dalagi. Subhaanahu wa ta'ala يحفظك، rabbiin kee si tiksa. في الحضر والسفر، hadaraa fi safara keessatti, hirribaa fi dammaqiinsa keessatti, rakkoo fi balloo keessatti, ija kee, gurra kee, qaamaa fi qalbii kee, lubbuu keetii fi qabeenya kee wamayyuutiinu rabbiin si tiksaa. والله فالله خير حافظا، irra caalaan nama tiksuudha rabbii guddaadha. Duuba nama rabbii isaa tikfate, daangaa rabbii tikfate, haraam irraa fagaate, rabbiin isa tikse. Duuba namni tika rabbii argate waan dhabeen qabu, obboleeyyan islaama. Namni rabbi sodaatu, subhaanallah, tawxiida qabata. Namni rabbi sodaatu salaata isaa jabeessa, soomana jabeessa, zakaa horii isaa baasa, qabaatu hajjii dhadhaqa, arraba isaatiin zikrii fi istighfaara, shukrii heddummeessa, qalbii isaatiin waan rabbiin jaallatu yaada, ija isaa haraam irraa tiksa, gurra isaa haraam irraa tiksa, miilaan haraam irraa tikfama. Kanaafuu insha Allah muraaqabatullaahi, rabbitu na arguu jira, rabbiin narra mul'achuu jira, dhokadhee rabbi jalaa hin ba'u ji'a. Kanaaf yeroo hunda keessattuu. Rabbii isaa ifirraa eega. Duuba namni Rabbi sodaatu akkasitti garteetiin nama Rabbi sodaatee hamtuurraa if eegee, Rabbiin illee waadaa seeneef akka isa tiksu, akka isa eegu, cinqii fi rakkoorraa akka isa baasu, ammallee akka rizqiillee, waan nyaatu, waan dhugu, waan uffatu, gartee iimaanallee, wamayyuu Rabbiin akka isa razaqu, bakka inni irraan eegganneef, bakka inni irraa eeggaturraa, min haysu lam yahtasib, bakka inni irraan eeggannerraa rizqii isa razaqaa jedha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, Rabbi sodaachuun sababa baniinsa maftaha, hulaa qulfii rizqiidhaallee Rabbiin suni namaa bana. ومن يتق الله، نمي ربي صدانان، يجعل له مخرجا، ركو كيسا ربين إسا باسو إفقبي جرى. دوبا سبحان الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه، ربي نسا رزق رزق اللي من حيث لا يحتسب، بك النران إيقن النران. ومن يتق الله، نما ربي إسا صدات، يجعل له من أمره يسرا، أمري إسا هند كيسة ربين لافتو متي إسا تها، أكما لافتوت jabduu hunda Rabbi isaaf laaffisa subhaanahu wa ta'ala. Cinqii hunda Rabbiin garteetiin isaaf laaffisa, rakkoo hunda gartee keessaa Rabbiin isa baasa, jiruu isaa guutuu laaftumatti Rabbiin فسنيسره لليسرى، Rabbiin isaaf laaffisa. Duuba laaftumatti isaaf taha, ibaadaallee isaaf laaffisa, xa'aasaa isaaf laaffisa, salaata isaaf laaffisa. Duuba kanaaf obboleeyyan kiyya, sodaa isaa Rabbiin haa kennu. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: اللهم آت نفسي تقواها، yaa Rabbi, lubbuu tiyya tanaaf sodaa siidha, yaa Rabbi kenni, isii qulqulleessi, ati caalaa nama isii qulqulleessituti jedha. Kanaaf ammallee hadiisa keessatti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, irra hedduun أكثر ما يدخل الناس الجنة، wanni nama jannata nama naqu, wanni jannata Rabbiin qood nama, carraan jannataa ittiin nama argamu, wanni ilmi namaa ittiin jannata argatu تقوى الله, kan ittiin tokkoffaadha, qabxiin duraadhaa sodaa Rabbiiti. Beeki, irra hedduu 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 wanni ilmi namaa ittiin jannata Rabbii argatu تقوى الله. وتقوى الله خير زاد، irra caaltuu sinqiidhaati, irra caaltuu waan ilmi namaa harka qabatee sinqii ittiin noolii godhatee Rabbii isaa bira deemuuti. Subhaanallah, namni sodaa Rabbii qabaataa Rabbii isaa bira dhaqee gammachuutti deema, abdii gaarii deema. Kanaaf obboleeyyan islaamaa, irra caaltuu waan ilmi namaadha ittiin jannata Rabbii argatu sodaa Rabbiiti. Duuba tan lammaffaa وحسن الخلق, haala toluudhaani, amalaa fi haala gaarumminaani. Duuba namni Rabbiin sodaanne jannata irraa fagaata. Namni haalaa fi amalli isaa hamaadha, badaadha, Rabbii walin taane, mu'minaa walin taane, diinii wali hin taane, namni haalaa fi amala hammaatu rasuula Rabbii irraallee fagaata, diinii irraallee fagaata, mu'minaan illee walin ta'u, Rabbii walin ta'u, diin Rabbiitii walin ta'u. Kanaaf obboleeyyan kiyya, wanni akkaan kadhannu: اللهم كما حسنت خلقي، يا ربي akka uumaa keenya tolchitee bareechiteetti، فحسن خلقي، haalaa fi amala kiyya, haalli islaamaa toluun, yeroo islaamaa wal ga'e irra salaammachuu, dhugaa dubbachuu, amaanaa jabeessuu, baallama jabeessuu, haqarra jegnoomuu, hayaaf kabajaaf naamusa qabaachuu, arjaa namaa tahuu, akkasumatti azaasaa namarraa qabachuu, wallaaf toluu, haadha abbaa isaatiif toluu, akkasumatti khayrii waan ofii jaallatuu, mu'minaa jaallatuun, akkasumatti halumma jarran haala toluun, obsa gaarii, sabrii gaarii, qana'a gaarii, obboleeyyan islaamaadha. Kanaaf Rabbii wajjin, mu'minaa wajjin, diin islaamaatii wajjin haala toluu jechuudha kan obboleeyyan islaamaadha. Kanaaf insha Allah irra hedduu waan jannata Rabbiitiin argatanuudha sodaa Rabbiitii. Sodaa isaa Rabbi nu haa kennu. Irra caaltuu waan jannata Rabbii guddoon ittiin argatanuudha haalaa fi amala toluudha. Rabbiin akkuma uumaa keenya tolchetti haalaa fi amala keenya Rabbi nu haa tolchuu jennee Rabbi kadhanna. Obboleeyyan islaamaadha, kadhaa jabduu barbaachisa. Kanaaf sodaa Rabbii, akkasumatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa تلك الدار الآخرة، سبحان الله، ganda aakhiraadha, mana aakhiraadha, mana jannataadha. Rabbiin eenyuuf qopheesse jennaan, warra Rabbi sodaatuuf Rabbiin jannata qopheesse. Jannata warra na sodaatuuf qopheeffame san, subhaanallah, kan isaaniif baallameeffame sun, jannanni أعدت للمتقين, warra Rabbi sodaatuuf baallameeffame. Jannanni baay'ilama warra Rabbi sodaatuuti, mana nama Rabbi sodaatuuti, ganda nama Rabbi sodaatuuti, qubsumaa fi teessuma nama Rabbi sodaatuuti. Dhiiraa fi dubartiin qabu, xiqqaa guddaan qabu, caalimaa jaahilan qabu. Sodaa Rabbii jechuun maali jennaan, obboleeyyan islaamaadha, sodaa Rabbii jechuun, سبحان الله العظيم، الخوف من الجليل، الخوف من الجليل, mootii guddaa jabaa kanarraa sodaachuudha. Isa sodaatanii waan inni irraa nu dhorge irraa dhowwamuudha, waan inni itti nu ajaje dalaguudha, waan inni irraa fagaadhaa jee irraa fagaachuudha, waan inni itti dhihaadhaa jee gama isaa dhihaachuudha. Sodaa Rabbii jechuun Rabbii guddaa guddaa kana subhaanahu wa ta'ala, mootii guddaa kana, mootii addunyaa akhiraa, ka duniyaan akhiraa kan isaa taate sun, Rabbii kana sodaachuudha. Mee Rabbi haa sodaannu, sodaa isa Rabbi nu haa kennu. Lammaffaan sodaa Rabbii jechuun العمل بالتنزيل, qur'aana Rabbii kanatti hojjechuudha. Kana gaa dubbiin jabduun qur'aana Rabbiitti hojjechuudha. Qur'aana Rabbiin torban samiirraa gadi buusee, qaceelfama ilma namaa, dawaa qalbii, dawaa qaamaa. Hudan wa shifaa'u, qaceelloo fi wa bushraa lilmu'miniin, gammachuu mu'minaa, rahmata mu'minaa. Subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kana qabannee qaceelfama isaatiin yoo deemne, wani Rabbiin Qur'aana kana buuseef labzii isaa qaraanee akka dhiifnuufi miti. Labzii isaa qaraanee akka sawaabeffamnuufi. Hiikkaa isaa, ma'anaa isaa barree akka itti hojjennuufi. Waan inni halaal jee halaaleffannee akka dalagnuuf, waan inni haraam jee akka haraaminaa yaadnee irraa fagaannuufi. Qissaa isa keessa jiru garteetiin ummata qaceele hedduun dura dabre oduu isaanii, qissaa isaanii barree akka karaa isaanii deemnuuf, ummata jallatee gartee booddeen isaanii badee keessatti qaraanee barree karaa jara sunii, adeemsa karaa warra zaalimaa sun irraa akka fagaannuuf. Obboleeyyan islaamaa, Qur'aana keessa wa'adiitu jira, waciidatu jira, qissasatu jira, makmaaksatu jira. Akkasuma jannata dubbata, azaaba dubbata. Jannata nama kajeelchisa, azaabaan nama dindina. Qur'aanni gorsa garteetiin aalamaati, qaceelcha aalamaati, jinnii fi insiidhaati, kulli ilma namaatiif qaceelloodha Qur'aanni. Inna haazal qur'aana yahdi lillatii hiya aqwam, karaa inni diriiraa, karaa qaceelaa, siraat almustaqiimiin nama qaceela, karaa jannataatti nama yaama, karaa ibiddaarraa akka fagaannu nu lallaba. Qur'aanaan Rabbiin garteetiin labsa nu dabarse. Obboleeyyan islaamaa, Qur'aanaan nu buusee Nabi Muhammad nutti erge'ee, eegasii garteetiin ulamaa'ii keenya gartee miiraasa anbiyaadha dhaalchisee kanaan nu yaamuu jirani. Wallahu yad'u ilaa daar salaam. Rabbiin illee, nabiin illee, ulamaa'in illee, namni karaa Rabbiin nama yaamu hundi gara mana jannataatti, gara mana nagayaatti, gara daarus salaam, jannatu adniin, jannatul ma'awaa, jannatul na'iim, jannatul khuld, irra caaltuun jannataa immoo firdawsi la'alaa. Subhaanallah, isii gubbaatti arshii rahmaani jira kan laggeen jannataa irraa madditu. Duuba yeroo kadhattan jannata irraa firdawsi la'alaa kadhadhaa jeen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namni sii seene ganaa irraa jijjiirachuun barbaadu. Jannatul firdawsi nuzulan, galmaa fi qubsuma warra Rabbitti amanee hojii gaarii hojjeteeti jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Barbaanni keenya, wanni halkanii guyyaa laffaanu taa'amnu, qaraanu, qaraasifnu, wanni soommannu, wanni salaannuuf, wanni haraam irraa fagaannee halaal dalagnuuf, Rabbi sodaannee wanni nutu barbaannu, yaa Rabbi, jannata keeti, ridaa keeti, argaa fuula keetiiti. Wanni nu sodaannu, subhaanallah, dallansuu kee duraa akkati nutti hin dallanne, akkati nutti hin aarre, azaaba kee, qixaaxa kee duraa nagaa bahuudha wanni irraa maganfannu. Hawwiin keenya guddoon, insha Allah, jalqabarra jirraa qubsumti keenya akka jannata ta'udha. Rabbi sodaadhaan, insha Allah, jannata illee dhaalan. وتلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. Jannanni kunoo akkasitti agartan, kan dhageeysan, kan akkasitti gartee yeroo haasawa, yeroo dubbatan akkana tolee bareedu sun, jannata sunni dhaalchifna. Gabrootan keenya irraa nama nu sodaate dhaalchifna. Miiraasa dhaalma nama na sodaateeti, nama Rabbi sodaateeti, nama haraam baqatee halaal dalageeti. Obboleeyyan islaamaadha, jazakumullahu khayra wa ahsana ilaykum. Warra sodaa Rabbiitiin bakka sadarkaa ol aantutti ga'e Rabbi nu haa godhu, insha Allah. Boqonnaa boodaan walitti deebine, obboleeyyan islaamaa. Namni Rabbi sodaatu milkaa'uun isaadha laazima, obboleeyyan islaamaadha. Wanni akkaan dhabame yeroo keessa jiru keessa sodaa Rabbii kana. Cibaadu rahmaani yad'uuna rabbahum, gabroota rahmaan Rabbii isaanii kadhatan, an yarzuqahum taqwa, akka Rabbiin taqwaa isaadha isaaniif kennu. Yaa Rabbi, sodaa kee nuu kenni jee Rabbi kadhatan. Wa yaj'alahum a'immata yuqtadaa bihim, akka Rabbiin imaamotii dureelee khayrii irratti itti hidhatamu Rabbiin isaan godhu. Imaama ta'uudhaaf, duree ta'uudhaaf ilma namaa kanaa wanni barbaachisu, waja'alnaahum a'immatan, isaan goone dureelee, yahduuna bi amrinaa, qaceelfama keenyaa warra qaceelee biyya qaceelchu, qaceelfama Qur'aanaatiin qaceelee, hadiisaan qaceelee warra biyya qaceelchu. Allahumma hadinaa wahdi binaa waja'alnaa sababan liman ihtadaa yaa rabbal aalamiin. Lammaa sabaruu, waggaaniif isaan obsanu azaa irratti, musiibaa irratti, maasiyaa irraa obsanii, xa'aa Rabbii, iimaana irratti, taqwaa irratti obsanii, musiibaa mudatte ogaaniif isaan ahlii sabrii tahan. Waja'alnaahum a'immatan, qaceelfama Qur'aanaatiin qaceeluudha, lammaffaan sabriidha, sadaffaan warra yaqiinaa fi tawakkula qabu. Kanaaf a'immatan yahduuna bi'amrinaa lammaa sabaruu wa kaanuu bi'aayaatinaa yuuqinuuna, waggaa isaan aayata keenya dhugoomsaniif akkasitti gartee dureelee akkanaa isaan goonee jira Rabbi. Duuba kanaaf yaqiina Rabbi nu haa kennu, warra qaceelfama Qur'aanaatiin qaceelu Rabbi nu haa godhu, sabrii bareeddu Rabbi nu haa kennu. Kana kadhatan gabroota rahmaan. Rabbiin isi garteetiin isaan duree godhee dura buusee akka ummanni isaaniin fayyadamuun isaanillee akka ummata fayyadan tahuudhaaf waa sadeen kana lafa jira. Duuba sabrii jabduu qabaachuu, warra sabrii qabu. Sabriin, buleeyyan kiyya, bakka sadii qoodama akka ulamaa'iin islaamaa jedhetti: maasiyaa irraa akkaan sabbaruu, xaa'aa Rabbii irra sabbaruu, rakkoo fi bal'oo keessatti, gammachuuf gammachuu dhaba keessatti yaqiina qabaachuu, murannoo, azmii. Kanaaf obboleeyyan islaamaadha, kana duuba kana kadhatan gaa, yaa Rabbi nu taasisi jedhanii. Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaquu Allaha, yaa warra keessaa duubaan tolee, keessaa duubaan bareedee amane, yaa warra keessaan tole, yaa warra gubbaa xaa'aa Rabbiitiin qaalii Rabbii godhuudhaan tole. Rabbii keessan sodaadhaa. Haqqa tuqaatihi, honga sodaa Rabbi sodaadhaa, dhugumatti sodaa dhugaadha Rabbi sodaadhaa, ka fakkeessu osoo hin taane kan dhugaadha. Walaa tamuutunnaa, duuti akka isitti hin dhufne, duuti akka isin hin saamman, duuti akka isinitti hin jarjarre, isinii islaaminaa hin qabne, islaaminaa dhabaatti akka duuti isinitti hin dhufne, sirriitti Rabbi sodaadhaan oolaa bulaa, halkaniif guyyaa itti rafaa ittiin kaha. Sodaa Rabbii irratti yeroo gachiiftan, yeroo kaatan, yeroo teessan, yeroo deemtan, yeroo hojjettan hunda, subhaanahu wa ta'aalaa sodaan Rabbii akka isin irraan faarraqne. Du'a kanaatiitu dingatan nama dhufti, hatattaman nama hatti. Kanaafuu baay'illama Rabbii wajjin hin qabnu. Torbaan kanaa, baatii kanaa, amata kanaa, abaluun du'aan hin jiru. Ya'atiikum baqta, atiin beekne, karaan beekne irraa atumaa agarteetiin taa'u jiru, atumaa agartee dalagaa keetii bobbahee jiru, asumaa agarteetiin, subhaanallah. Yoo fedhe salaanni zuhrii kun salaata dhaammannoo boodaa siif ta'a. Juma'aan dabre juma'aa dhaammannoo kan ganaatti hin deebine siif ta'a, yookaan soommanni dabre soommana dhaammannoo kan ganaatti hin deebine siif ta'a. Hajjiin bara kana goote hajjii dhaammannoo kan ganaa dhagartee gara siin deebine siif ta'a. Kanaafuu yeroo salaata salaattu salaata dhaammannoodhaa qaamaanis qalbiidhaan, bihuduuril qalbi, qalbii kee dhiheessii sodaa Rabbiitiin salaata khushuu'a qabdu, khuduu'a qabdu, kan qeebaltii qabdu, hamma dandeesse Rabbi sodaachaadha. Salaata ifannoo, salaata dadhabbii, salaata munaafiqaa hin salaatiin. Munaafiqni yeroo salaata salaatu yuraa'uuna annaasa walaa yazkuruuna Allaha illaa qaliila. Salaataaf yeroo dhaabbatan qaamuu kusaalaa, hifannoodhaan, dadhabbiidhaan, ghaflaadhaan, dadhabachaa, hamuummachaadhaa, hifachaadhaa, ni dheeratee ni gabaabbate. Kanaaf akkas hin ta'u salaanni mu'minaadha. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. ربي أمة سجدان تاسين يراؤون الناس، نمو أغرسيفناadhaaf masjida deema malee sodaa Rabbiitiin khushuu'an khuduu'an qabu irraa mul'atu duuba. Wala yazkuruuna Allaha illaa qaliila, amma xiqqaa tokko malee Rabbii yaadatu duuba, waan Rabbiin isaa baallame duuba. Salaanni keessan salaata akkanaa akkan taane akka ta'u salaanni keenya. Qad aflaha almu'minuun allaziina hum fi salaatihim khaashi'uun, warri dhugumatti qurxiidhaan milkaa'e warra salaata isaanii keessatti Rabbi sodaatu jedha duuba. Yeroo mirga isaanii kan hin millanne, bitaa kan hin millanne, ija kan ol hin fuune, wallahi egaa qaamaa qalbiidhaan diree Rabbi dhaabbatu. Kanaaf obboleeyyan islaamaadha, namni Rabbi sodaatu haala akkanaati. Walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يزحزح عن النار ويدخل الجنة فلتأتي منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر. Namni azaaba jahannam irraa fageeffamuu barbaade, namni jannata Rabbii seensifamuu barbaade, falta'ati maniyyatuhu, duuti isaadha isatti haa dhuftu haala inni Rabbii isaatti amanee, Rabbi dhugoomsee, gartee iimaana qalbii irraa qabuuni, haala inni khayrii irra jiruuni, isaa haala gaarii, bifa gaarii, hojii gaarii, yaada gaarii Rabbii isaatti yaadee jiruun duuti isaa isatti haa dhuftu. Inni illee gara ilma namaattis haa dhufu waan ilmi namaa gama isaatti dhufuu jaalatuun. Ilmi namaa khayriidhaan si dhufuu jaalata, salaamataan, jecha gaariin, gocha gaariin, laalcha gaariidhaan, bifa gaariin, tawaadu'a gaariidhaan namni si dhufuu jaallata. Atillee gara ilma namaa godhatte haala hammaachaa, bifa hammaachaadhaan insha Allah namatti hin dhaqin. Namni biddarraa fageeffamee jannata seenuu barbaade, isaa Rabbitti amanee imaana harkaa qabu, duuti isaa isatti haa dhuftu. Halkan ta'uu, guyyaa ta'uu, himaltuutti ta'uu, manatti ta'uu, isaa imaana qabu yoo duuti itti dhuftee sheenaan qabu. Obboleeyyan islaamaa, kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhaamsa jabduu nu dhaame. حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل يا رسول الله من أكرم الناس، أن خبج نما يا إرقى ربي جنان؟ نما ربي صدات جاء النبي عليه الصلاة والسلام. قالوا: ليس عن هذا نسأل. قال: يوسف نبي ربي، الم نبي ربي، المجال اللي ربي تيجنين كان الراس قافن جنين أصلين عربات الراهي سقافن نقافتني جين يو أصلي عربات سنرا نقافتن. Caalaan namaa, maratamaan namaadha, takkaa'u kabajamaan namaa, khiyaaruhum fil jaahiliyyati, nama gaafa jaahiliyyaadha, gaafa wallaalaa keessatti filamaa, maratamaa, jegna namaa, nama dhugaa dubbatu, kan hin kijibne, kan amaanaa jabeessu, kan baallama jabeessu, kan akka gaafa jaahiliyyaa akka Umar ibn Khattaab, subhaanallahi alazim, akka Khalid, akka Hamzaadha. Gaafa jaahiliyyaa keessatti jegna namaadha, gamna namaadha, hayyuu namaa, caaqila namaa. Oguu gama diin Rabbiitis as deebi'ee ejjennoo jabduudhaan amantii isaa, diin isaa irratti muratee, bakka kufrummaaf dhaabbate islaaminaaf dhaabbate as garagallaan, nama jaahiliyyaa keessatti maratamaadhaatitu islaaminaa keessattis gaafa as deebi'ee as garagalee, gaafa diin fahamame, gaafa diin baratee diin barsiifame, isa tokkoffaa taha duuba. Namni gaafa jaahiliyyaa akka gara hin qabne, wamayyuu keessa mul'atu, ejjennoo hin qabne, murannoo hin qabne, islaaminaa seenus muzabzabiina bayna zaalika, amanee moominan ta'uu, kafaree kaafirummaa isaa keessa hin jiru, bakka inni jiru hin beekamu duuba. Rabbiin ummata kanarraa nu taasisan, obboleeyyan islaamaa. Kanaaf insha Allahu ta'ala, عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء، فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. رسول عليه الصلاة والسلام: إن الدنيا تون دنيا جتون الدنيا الغرارة الخداعة، كنما دقدو، كنما دوات. Kan nama shawwaddu, kan nama sossobdudha duniyaan. Dhihoodhatti argamtee dhihootti dhabamti. Atillee gartee isiin adghaasi ahlaamin, bursusa manaamaa ni beeytanimi. Duniyaan akkana. Duniyaan zillun zaa'ilun, gaaddisa dabartu, gaaddisa deemtu. Duniyaan fixeensa ganamaati. Laa ilaaha illallah, inna dunyaa hulwatun, nyaatan ni mi'ooyte. Wanni isiin nama dagduuf, wanni nama dhawattuuf, wanni akka namni wal zallamee, wal ajjeesee, wal balleessuuf, hammuma nyaatee mi'aa si argeef ni mi'ooyti. Isiin magariisaadha, caffeedha. Yeroo laalan ijaan das jetti. Ilillii adda addaa si dura, fooqiilee adda addaa agartaa, nyaata adda addaa, dhugaatii adda addaa, bifa adda addaa, qalama adda addaas kenniti. Sullaalee ilmi namaa, obboleeyyan islaamaadha. Subhaanallahi alcaziim. Isiin hamma sirran dabartu, jiruun siitis gabaabduu, gammachuun siitis gabaabduu, mirqaanni siitis gabaabduu, lazzaan siidhaatis, mi'aan siitis gabaabduu. Akkasi quba qabaadha duniyaa, obboleeyyan kiyya. Warra akkasi quba qabaanne, warra akkas ta'uu siidhaa wallaale, duniyaa keessatti baquu jira akka soogiddi bishaan keessatti baqu. Yaanni isaa halkan guyyaa hirriba rafee dammaquu isiidhaan oolee buluu jira. Akka akkas hin taane, obboleeyyan kiyya. Subhaanallahi alcaziim. وإن الله مستخلفكم، ربين دنيا خنا كيستي أمة دراني ديمسيسي إسني خنا غرتيتين، أبوتي كيسن، أكاكيوتا، بابيوتا، أمة دراني ديمسيسي دنيا خنا را، biyya duniyaa kanarraa biyya qabriidhatti jijjiiree fi isinii kana bakka buusee khaliifaa isin godhe. Duuba من لدن آدم قبيلة قيام الساعة. وإن الله مستخلفكم فيها، rabbiin duniyaa kana keessatti bakka isin buusee fidee bakka isin dhaabe. Wanni isin fideef duuba فينظر كيف تعملون، warri kute kutee waan kuteen isaan garree, isaan laalle, madaalle, warra fudhatama qabus garteetiin hojii isaanii qeeballee irraa fuune, warra dachii rabbii balleesse seenaaf taarika isaanii galmeessine uummataa himne, warra duraan dabre agarre isin laaluu jirra. Amma kunoo isin warri duniyaa irra jirtan, yaa ulamaa, yaa abbootii qabeenyaa, yaa shabaaba, yaa xiqqaa, yaa guddaa, waan qabdan keessatti, waan beektan keessatti, waan rabbi sii kenne keessatti, aangoo kee keessa rabbi sodaadhu, qabeenya keessa rabbi sodaadhu, barmoota baratte keessa rabbi sodaadhu. Subhaanallah, rabbi haa sodaannu. Ifiin hangafee siin lammeessee nuti gartee duniyaa kanarra gartee yeroo muraasa, yeroo gabaabduu. Subhaanallahi alcaziim. Umrii irraa hangi guddaan dabree jira. فينظر كيف تعملون، waan isin hojjettan isin laaluuf rabbiin laaleen dhiisu. Rabbiin isin qeequu jira, isin eeguu jira, isin to'achuu jira, hojiin keessan galmaa'uu jira, xisaabamuuf qoratamuudhaaf fuula rabbii deemuu jira. Obboleeyyan islaamaadha, akka isin hojjettan isin laaluuttiin jira. Hojii keessan tolfadhaa, of duraan balleessina. فإنما هي أعمالكم أحصيها لكم، hojiin keessa walitti dabbaxamtee, walitti qabamtee, walitti guuramteeti gartee isinii katabamuu jirti. Ganaa فيجازيكم عليها، isin ragga isin sawaabessee isin mindessuuf taha. Rabbiin warra khayrii hojjete khayriidhaan gammachuuti isaan eeguu jira, warri shirriidha balaa gurguddoodha isa eeggata. Rabbi najaa nu haa baasu. Ammoo فاتقوا الدنيا، fitnaa duniyaa ofirraa eegaa. Warra duniyaa kana dhabee miskiinaawee, rabbis dhabee, aakhiraas dhabee, duniyaa dhabee jira. نعوذ بالله من فتنة الفقر، fitnaa faqiirummaa irraa if nama irraanfachiifte, rabbi nama irraanfachiifte, haqa umayyuu nama irraanfachiiftu. Aboo, yoo dhabdees rabbii keen dhabin. Duuba سبحانه وتعالى yoo duroomes إن الإنسان ليطغى، ilmi namaadha daangaa dabra, daangaa tarkaanfata, jecha isaatiin, gocha isaatiin, yaada isaatiin. أن رآه استغنى، yeroo durummaa ifitti arge, waa xiqqashoo duroome, namarraa if ga'e jechuu oguu arge, namarraa if ga'uu hin dandayu. Rabbi irraa if ga'uu dhiisi, namarraahu yoo waan tokko qabaate waan tokko hin qabu. Subhaanallah. Yoo horii argate beekumsa haajomsiisa, yoo beekumsa argate horii isa haajomsiisa. Waan meeqaatam ilmi namaa hirrummina irratti uumame. Duuba abadan kophaasaa guuttatee jiruu hunda duniyaa kanarraa if ga'uu hin danda'u. Duuba inni immoo akkasitti fakkaatutti wagguuniif xiqqishoo sii durummaa ifitti argee daangaa dabraa, adaba dhabaa, ni baxraanaa, nama xiqqeessuu fi nama tuffachuu fi yaadan taane. Subhaanallahi alazim. Ibaadara laafinaaf dadhabbii hedduutti dhufa. Yoo fedhe gariin namaadhaan ija إنما أوتيته على علم عندي، beekumsa na biraa tahiniin argadhe, tooftaa kiyyaan, qabeenya kiyyaan, jabeenya kiyyaan, akkana ana, akkana ana, akkana jee akkasitti agartee sun lakkaawaa oola. Duuba namni jecha kana dura dursoo jee sunnaa isaa godhes Qaaruuni. Qaaruun sun akka rabbiin godhe dhageesseemi. فخسفنا به وبداره الأرض، dechii isaan kutee rabbiin ilaa hanga guyyaa qiyaamati يتجلجل في الأرض إلى قيام الساعة. Rabbi isaa hafa geessu rahmatarraa. Fitnaa duniyaa takkana isa godhe. Duuba fitnaa duniyaatiin hoggaa baxiraanee quufee ija dhabee, nabiyyallahi Muusaa irratti horii isaatiin namatti bitee arrabsiisuuf, maqaa xureessuuf, maqaa balleessuuf yaada adda addaa eegale. Duuba jecha inni jedhu keessa tokko waa gaafatame, kennaa kana ifumaaniin argadhe, jabeenya kiyyaan jedha. Duuba rabbi سبحانه وتعالى galibsuu jaati duniyaa kana dechii isaan kuteet seenaa garteetiin insha allahu ilaa hanga guyyaa qiyaamaatti maqaa isaallee akkas godhe rabbi. Kanaaf فاتقوا الدنيا، fitnaa duniyaa dhabasiitiin mokoramuu argattaniitiin mokoramuullee ofirraa eega. واتقوا النساء، fitnaan isaa illee garteetiin of eeggadhaa. Irra hedduun fitnaa ummata banii Israa'il dhalaa keessatti halaakaman. Isii kana akka jabaa ifirraa eegaa, haraamiin akka ittiin dhihaanne, fitnaasii kaydiisii, fitnaasii akka ofirraa eegdanu jedha. بالله كم تستطب القروح ويا. ويبرأ جروح الكثير.